Mee adammoo waa'ee pilaatfoormii Populi jedhamu kana ilaalame. Ijoolleen nu dursitee waa hubattee gara hojiitti galte galiisii jaan hanga 400 guyyaan hanga 10,000 fi hanga 20,000 kanarratti hojjetaa jirti ijoolleen. Egaa noo akkamitti takkatu gara kanatti galle hojii jalqabnaa isa jedhu sana dubbanna. Lammaffaa irratti Populiivimti maa'inni akkamitti hojjetaa caasaa fi seeraaf ulaagaan isaa maali isa jedhu sana ilaalla. Populiiviin kaayyoon isaa maa'inni galmi isaa maa'inni isa jedhu sana ilaalla. Populiivii sadaffaa irratti Populiivii fi 666 isa jedhamu kan amantaa kan maaltu walitti fiduu danda'e. Afuraffaa irratti Populiivii fi istiraakcharii piraamidii kan maaltu Populiivii faan walitti fidee si jedhu sana ilaalla. Dhuguma piraamidii qabaachuu isaatiin 666 jechuu ni danda'ama si jedhu sana ilaalla. Isa jalqabaa irraa jalqabna. Populiiviin kaayyoo isaa fi galma isaa ilaalla. Egaa akka zabana kanatti zabanni kun zabana dijitaalaati. Zabana hard karansiin itti fayyadamuun adeemaa jirrudha. Gara boodaatti birrii waraqataa ijjumaan arguun baay'ee nutti cima. Maaliifi kooyiniin akkasii akkuma uumamaa deemuun kun uummata faana deema waan ta'eef kooyiniin kun uummata keessa jaallatamaa fi barbaadamaa erga ta'e booda innis sadarkaa birrii caalee sadarkaa warqee caalee yeroo san maal ta'uu danda'a akkuma noormaalii gabaatti waliin itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu maa'inni egaa Populiiviin kooyinii ofiisaa kan baasee jira. Kooyinii san uummata keessa galchee uummanni nu gaafa nu access goonu akka gaafa nu itti fayyadamuu ittiin hojjechuu gaafa jalqabnu Populiivii kooyinii isaa hinbinna hingurgurraa kana keessa Poppoon kun bu'aa nu kennaa adeema jechuudha. Kooyiniin corannaa nu kennaa waan hojii sa'aatii 24 keessatti hojjetamu jira isa hojjennee kooyinii sana argannee gurguruu dandeenya. Gara sana jaallatamaa fi barbaadamaa ta'uu danda'a ta'aa deema jechuudha. Fakkeenyaaf akkuma Bitcoin sana. Bitcoin gaafa jalqaba uumamu sadarkaan Bitcoin tokko hanga doolaara tokko illee waliin ta'u hanga shilingii hanga waan birrii Itoophiyaa keenya hanga ture. Har'a garuu Bitcoin tokko meeqa hanga doolaara 90,000 wayii keessa jira. Akkuma sana jechuudha. Yeroo sana garuu waa tokko bakka hin qabu ture. Akkuma ammanuu waa'ee Poppoo waan ammallee yaadaa jiru waan ammallee dhagaa jiru itti fayyadamuu sodaataa jiru jalqabuu dhiisu jechaa jettee namaatiin irraa fagaataa jirra. Beekana akkamitti adda baafannee ilaallee garaagarummaa isaa fi faayidaa isaa fi miidhaa isaa ilaallee hojii yoo miidhaa isaa fi bu'aa isaa adda baafannee booda waa'ee isaa dubbachuu dandeenya. Egaa pilaatfoormiin hundinuu kaayyoo ofii qaba waan ta'eef Populiiviin kunis kaayyoo fi galma ofii qaba. Kaayyoon isaa kooyinii oomishe sana oomishee gabaatti gadhiise sana onlaayiniitti gadhiise sana nu gaafa access goonuu fi gaafa fayyadamnu kiiloon isaa ka'aa deema barbaadamuun isaa ka'aa deema. Waa'ee isaa odeeffamuu jalqaba. Gaafa waa'een isaa odeeffamu gaafa barbaadamuun isaa dabalaa deemu akkuma hard currency ta'ee akkuma Bitcoin amma addunyaa irratti barbaadamaa ta'a jechuudha. Galmi isaa kaayyoon inni guddaa gara boodaatti addunyaa harka ofiitti galfachuudha. Achiin amma fakkeenyaaf Telegiraamiin waan akkamii qaba Notcoin wanta jedhamu kan qaba fakkeenyaaf. Telegiraamii irratti amma galaatii gaafa waan piriimiyeemii jedhamu bitachuu barbaaddan waan akkasii kooyinii urjiitu jira. Fakkii urjii wayii dibata warqee fakkaatu wayii jirti Telegiraamii irratti. Kun waggaa lama dur wanti kun hin beekamu ture. Gatiis hin qabu ture. Gaafa fakkeenyaaf kooyinii urjii tokko bitachuudhaaf Telegiraamii irratti gaafa galtan gatii isaa ilaaltu sunu. Akkuma sana innis akkuma Bitcoin gabaa irratti barbaadamaaf jaallatamaa ta'ee jira jechuudha kan Telegiraamis. Akkuma sana Populiiviinis akkuma sana kaayyoon isaa akkuma Notcoin akkuma Bitcoiniti gara boodaatti. Har'oo ituu nu jalaa fagaatanii hin deemin
utuu kiiloon jaraan ka'een arra abshaala taanee yeroodhaan dammaqnee access godhachuun dirqama. Booda gaabbuun nutti dhufuun qabu. Arra waa'ee isaa qorannee ismaartii taanee hanga bilbila ismaartii qabannee jirrutti nus ismaartii ta'uu qabna. Faana deemuu qabna. Qorachuu qabna. Googil gochuu qabna. Sobaaf dhugaa adda baafannee hin kaffalamu. Hin hojjetamu. Isa adda baafannee kaanee waa'ee isaa dubbachuu dhiisuu. Ituu kana dhiisiin immoo ituu waa tokkoon gooniin achuma jechuun wanti kun booda gaabbii keessa nu galcha. Kanaafuu Pooppuleeviin kaayyoon isaa akkana ta'e Pooppuleeviinii fi Silsa jedhamuun maaliif walitti dhufuu danda'e jedhu sana. Amma wanti kun kan ka'ee fi Silsa kan isa jechisiise gaafa dhaqnee galmee raawwannu gaafa footoo nu gaafata jedhu ashaaraa fuulaa nu gaafata. Iddoo kanatti dogongorri guddaa kan nu barre gaafa akka wanti tokko barannu footoo barbaanne bananna soba barree waan ta'eef. According to platformii Pooppoon garuu footoo kan ofii keenyaa kenninaa fi immediately ashaaraa fuulaa kenninaaf. Achumatti mirkaneessinee kootummaa keenya footoo keenya mirkaneessinee fi biraa deemuu dandeenya. Kanaaf gaafuma footoo keenya keessa buufnee gaafa maqaa guunnee jennee footoo keenya kaawwannuu fi irra keenya ashaaraa fuulaa nu gaafata. Ashaaraa fuulaa nu gaafachuun sun footoo inni ati naa kennite kun kan eenyuti? Kan keeti immoo kan nama biraati immoo jedhee adda baafachuuf. Maaliif hojiin kun hojii liiviiti. Hojii liivii gallee kan hojjedhu daayirektii kan ilaalamaa jiru. Liivii kan galuu danda'u akkaawuntii tokkoon immoo nama tokko duwwaa. Kanaaf immoo gaafa footoo keenyaa kennite nama biraa immoo liivii galuu deemuun irra hin jiru waan ta'eef deemuu hin danda'u waan ta'eef footoo kan biraa galchee liivii ta'uu hin danda'u waan ta'eef gaafa galmee footoo korra kaawwadhee ashaaraa fuula koo fi footoo ilaalee inni mirkaneessee keeti bakka congratulations jedhee naa barreessa. Sana ala footoo kan biraarra kaa'ee dhaqee liivii hojjechuu hin danda'u. Footoo kan biraarra kaa'ee ashaaraa fuulaa kan koo irra kaa'uu hin danda'u. Hin fudhatu. Wal simsiisuun dirqama. Maaliif securityidha. Pooppuleevii irratti namni tokko haaka godhachuu hin danda'amu. Hin godhamu gonkuun. Fakkeenyaaf pilaatfoormii kan biraa irratti haaka godhamuunis baay'ee salphaadha. Pooppuleevii irratti garuu parsantaa 99 haaka godhamu. Abbaan barbaada akkaawuntii koo fudhatee itti fayyadamuu hin danda'u. Maaliif security'n isaa haayidha. Wanta dhugaa irratti wanti birrii waan akkuma baankii. Akkuma baankiiti istiraakchariin isaa waan ta'eef kanaaf jecha amma fakkeenyaaf kunillee Pooppoon illee haaraadha. Odeeffannoon isaa ganaan dhaga'uuf jirra. Kana booda dhageenya. Miti Binance wanta jedhamuun sun immoo qaata dhaga'ame. Akkuma Yuurooppaatti akkuma biyya alaatti Binance jechuun baay'ee beekama. Innis gaafa galmee raawwatu ashaaraa fuulaa malee hin barbaadu. Ashaaraa fuulaa footoon fudhata ashaaraa fuulaa akkuma Pooppoo kana hin gaafata. Garaagarummaan isaa maali? Pooppoonii fi pilaatfoormiin Pooppoo fi pilaatfoormiin Binance garaagarummaa maali? Lammaffaa akkuma appilikeeshinii jara kaanii nu shawwanne Pooppoon akkuma qalli hojii keessa gallee akkuma qalli birrii argataa deema. Inni hojjannaa hin bashannannaa birrii arganna. Inni waan nurraa eegamu inni immoo waan isarraa eegamu iddoo kanatti waliin eeggataa gara kaffaltii adeema. Ijoolleen kanatti jaan hanga 400 hanga 20 hanga 10 guyyaatti ni hojjetaa jirti. Ijoolleen kana agartee innaati. Ma fakkeenyaaf barataan tokko illee bare yookaan immoo namni hojjetee cimaa ta'e galii guddaa argate makiinaa fi mana ijaarrate kun immoo halkan iyyuu itti dubbatamu sun ijoollee kanattis waan 666dha jedhamee itti dubbatamu jalqabe. Malee wanta qabatamaa argannee qorannee smart taanee hordofnee miti kana maqaa 666 jennee baafniif. Kun of keenyaaf qorannee waa'ee isaa adda baafachuun nurraa eegamudha. Eshi Pooppuleeviiniif immoo piraamidiin kun maaltu walitti fide? Piraamidiin kun istiraakcharii maatiiti. Ijoolleen galmooftee akkuma sanduuqa tokko keessa gallee as keessa galleera. Kun maatiidha. Jarri kun A, B,
CD wanta jedhamu waan ejentii jedhamu jira wakiila qaba dallaala jira nu gidduu fi kaampaanicha gidduu kan jiru nu maatii jara ejentii kanaati ejentii maatii jara kaampaanichaati gara ejentiitiin nu waliin dubbanna kaampaanichi waan inni barbaadu ulaagaa inni barbaadu kaayyoon isaa fi galmi isaa maal akka ta'e ejentiitti hima ejentiin dhufee immoo nu ijoollee isaatti hima egaa structurein sun maal uume jechuudha structure pyramid kana fakkaatu uume ejentiin pyramid kana keessaa tulaalee fakkeenyaaf ejentiin D caadha ejentiin C immoo B dha ejentiin B immoo A dha akkuma kanatti wal guddataa deema structurein kun structurein pyramidichaa kun structurein pyramidichaa kun fakkeenyaaf according to TikTok tulaalee TikTok galle namni tokko gubbaa pyramidichaa kana ta'a structure maatii jedhamu qabu ban barbaade dhiisaa ban barbaade yoo hojjete wal guddachuun hin jiru waggaa addaachuma jirta bara dhufa akkuma achuma jirta akka dhiqqata taalantii of danda'a yoo qabaatte laayikii follow argattee ol kaate malee waan biraan qabdu inni ofiin ka'ee sin guddisu garuu poopoo irratti inni hojjeta guyyaa guyyaadhaan sadarkaan kee leeveliin kee wal ka'aa deema kanarratti pyramidin kanarratti daan waggaa dhufu caan waggaa dhufu baan waggaa dhufu a ta'a wal ka'aa deema kanarratti structure pyramid fakkaatu kana uume pyramid structure kanatti according to TikTok tulaalle TikTok irratti namni tokko beekame jaallatamee followers guddaa akka argatee gubbaa kana irra gaafa ta'u nu jaalataa nu family miti nu erbeeraas tuudha teenya laayikii koomentii barreessinaa fi inni waluma deema nu achuma jirra nu laayikii gooneef koomentii barreessineef waa tokko wanti nu bu'aa nu argannu qabu guddannu poopoo irratti garuu waan bicuu buuf ta'ennaan sadarkaan kee saadhaarra borfooyyaa deema wal ka'aa deemna galiin keenya wal ka'aa deema kana malee waan biraa qabaateef miti gara boodaatti kun part 1 dha itti fufaa part 2 part 3 jecha hojjannaa part 2 irratti poopoo leeviyuu akkamitti hojjannaa akkamitti galmoofna jedhu sanalla part 3 irratti akkamitti taane leevilii keenya guddisaa deemna akkamitti immoo waliin poopoo irratti sadarkaa leevilummaa keenya ejentummaa keenya ol kaasaa deemna galii keenya adda 0 irraa akkamitti gara akkuma birrii tokko irraa akkamitti $2 $3 $4 gochaa gara $10,000 $10,400 $10,020 akkamitti hojjetaa deemna jedhu sana ilaalla akkamitti birrii keenya wal kaasaa deemna leevilii keenya 0 irraa kaafne akkamitti hojjenna heeraaf seera isaa waliin barachaa deemna kun mana keessanii nu hordofaa nu ilaalaa like comment godhaa nu hordofaa subscribe gochuu hin dhiisina sattaan irratti akkamitti galmoofne gara hojiitti galla jedhu sana ilaalla sadaffaarratti akkamitti hojjenna jedhu sana seeraaf ulaagaa jara dubbanna seeraaf ulaagaa isaanii ejentii sinii ta'ee hin dubbanna ID'n koo 47422200 dha kana qabattanii platformii poopoo irratti na argachuu dandeessu galatooma